Suuraa of post godhaa oolee na haa beekaniif garana of post godhee garana of post godhu kanaa miti. Gabroota Rabbii jechuun. Warra social media irratti bahee daqiiqaa fi daqiiqaa daqiiqaa daqiiqaan rakkinna awaajee birrii guuruu miti gabroonni Rabbii. Warra Qur'aana kana dhugaan qara'ee maalii akka isaa hubate maal akka inni ta'e warra weeddisee garee rafuu miti maal akka inni ta'e hubate mirga namarratti Falastiin Gazzaa dhaqaa laala. Gazzaa dhaqaa laala. Uummanni Israa'ilootaan lolaa jiru kun miliyoonni lamaa baay'inni isaanii sha'abii wajjin yookiin 15,000 hin tarte loltuun isaanii. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Zamana keessa jirru kana keessatti yookiin qarnii keessa jirru kana keessatti Qarnii masaalihaan guuttame, maslahaan, kijibaan, ganuun guutame kana keessa, qarnii zamana namni dharaan dhaabate keessa, dhara fakkeeffannaan dhaabate kana keessatti addunyaan kulli addunyaa zaalimaa taate, ka kijibdootaa taate, ka haa'intootaa taate, warra masaalihaa taate, qarnii kana keessatti Ibaanni Rabbii hin jira, gabroonni Rabbii hin jira. Gabroonni Rabbii ka akka kiyyaa kanaa mi social media irraa suuraa of post godhaa oolee na haa beekaniif garana of post godhee garana of post godhu kanaa miti. Gabroota Rabbii jechuun. Warra social media irratti bahee daqiiqaa fi daqiiqaa daqiiqaa daqiiqaan rakkinna awaajee birrii guuruu miti gabroonni Rabbii. Warra Qur'aana kana dhugaan qara'ee maalii akka isaa hubate maal akka inni ta'e warra weeddisee garee rafuu miti maal akka inni ta'e hubate mirga namarratti Falastiin Gazzaa dhaqaa laala. Gazzaa dhaqaa laala. Ummanni Israa'ilootaan lolaa jiru kun miliyoonni lamaa baay'inni isaanii sha'abii wajjin yookiin 15,000 hin tarte loltuun isaanii Awurooppaa fi Ameerikaan kulli waliin dhaabattee Israa'eliin meeshoo asaaxiila mara itti feete xaa'iraa mara itti feete qumbulaa mara itti zeettee magaalaa Gazzaa takkatti gara maraan marsanii Subhaanallah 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 Wallaahi aayata Rabbii an baranuma isii xiinxalle keessa gadi bu'ee akkaan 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 dheengadda amma Ameerikaa keessatti mucaa Falastiinii ka waggaa jahaa Falastiinima ta'e jechaaf Yahuudichi tokko ari'ee bakka 26 waraanee ajjeesee haadha madeesse. Kaleessa Koongirisiin mas'uulli Ameerikaa gugurdaan Koongirisiin keessa dalagu dhaabatee haadhaa harbun diiniyyaa jedhe kun lola amantaati jedhe anaa miti isattu jedhe osoo ani dubbii san jedhe yookiin islaamni wayii gadi ba'e ashabbaarii jedhanii yookiin maalii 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 waan itti laxxafan hin dhaban. Wucci guddaay ministiriin Ameerikaa kijibaan kun Bilinken wayita Israa'eliin dhufe akka wucci guddaay ministirii Ameerikatti isinitti hin dhufne har'a jedheen akkamitti isinitti dhufe jennaaniin akka ilma Yahudaa tokkotti jedheen yaftakir ittiin boona Yahudaa ofii garuu mee ajaa'ibaa mee akkanumatti ta'a laalaa ulamaa addunyaarra jiru kana kulli ilaalame waan ummata dhumee kana baay'ee haasayan ilaalame Tokaatika kana laalaa mee warra asaatiza warra du'aata jedhan kana dubartii wajjin kolfaa bula nanananana wallaahi ati takkanaa jaarsummaa laalaa mee ilmi tuweetara seenaa ilma yahudaa waan dalagu laalaa daa'ima xixiqqoo Israa'eliif walaakin aakira isinii dhaama dhagaa jaalattaniif jibbitanillee warri Israa'eliin deeggartanillee hin jirtan asirraa ni mul'attanii Lolli barana Israa'el qabsiifte kun dachiin dachii Falasxiiniiti akka addunyaan beektu hundatti. Warri Israa'elii lallabdanillee warri Falasxiinii lallabdanillee waan isin gammachiisu tokko isinii hima. Taarika wajjin guyyaa wajjin qabadha. Israa'eliin asiin duudee dhiirri asiin yaa'aa jira. Ijoollee dhumattuu fi dubartii dhumattu laalina manniin isiin diidu kun Cinqaadha. Cinqaa lolaati. Haga ammaa waraana huduudarra naqxee lukaan deemuu sodaatte. Dhiirattu achi keessa jira. Usuudattu jira. Walaakin Israa'el barana akka salphattutti taa'aa laala. Iyyitanii iyyuu baattanii jeneraallonni Israa'elii ka dhumate dhumate kuun ammoo harka loltoota Falasxiinii jira. Dachii jalatti hidhame qiqiq jedhame Falasxiinonni waggaa 40 waggaa 35 waggaa 20 hidhaa keessa jiru ka 10,000 gayan barana gadi dhiifaman bi'idhnillaahi biquwwatillaahi bi'awnillaahi wasaya'lamu alladhiina zalamuu Ayya munqalabii yanqalibuun ars subhaanallah hada qudratullahi hadaa kuni jabeenna rabbii guddaati satarawna bi ummi a'yunikum waan sagaa'inni barana taatu.